Giddugalli qorannoo qonnaa qulumsaa giddugalawwan qorannoo qonnaa Itoophiyaa keessaa tokko yommuu ta'u, sadarkaa biyyattiitti qamadii irratti qorannoo gaggeessuudhaan maqaa gaarii kan qabu. Giddugaleessichi laaboraatoorii qorannoo qamadiitiif oolu kan qabu yommuu ta'u, qorannoon as keessatti gaggeeffamu gosa qamadii tajaajilaaf oolu waliin adda baasuudhaa fi dhibee dandamachuu irratti xiyyeeffachuudhaan hojjetamaa jedhameera. Sanyiileen asii ba'an kuni qotee bulaa bira gahaanidha. Akkasumas immoo galtee warshaatiif kan ta'an waan ta'eef isa kana dursinee asitti qorannoo garaagaraa geggeessina jechuudha. Fakkeenyaaf qabiyyee dhangaalee isaanii akkasumas immoo galtee warshaadhaaf ta'uu dhiisuu isaanii asitti cheekii gooneetu yookaan immoo ilaalleetu qorattoota kan birootiif odeeffannoo kana kennina jechaadha. Sanyiiwwan gosa adda addaa asirratti argitan kun yeroo adda addaatti iddoo adda addaati gosoota sanyii midhaan adda addaatirraa fudhatamanii asitti dhufan. Eega asitti dhufanii booda wantoonni hojjetaman waan baay'eetu jira. Qulqullinni hojjetama, ni biqilchina, jiidhinsi isaanii ilaalama, fayyummaan isaanii ilaalama. Isaan kanneen irraa fudhatamichaadha. Kun kan hojjennudha. Kun kan saampiliin kun kan kanarraa qoqqoonneetu hojjenna jechaadha. Asuma keessatti qorannoo biyyee saamuda biyyee maasaarraa qotee bulaarraas ta'uu danda'a, ooyiruu keenyarraallee ta'uu danda'a, bakka adda addaatti kan dhufu as keessatti konteentii yookaan nuutirentoota qabiyyee isaanii as keessatti kan ilaaluu danda'a. Akkasumas immoo naayitiroojiiniin hamma kana qaba, foosfarasiin hamma kana qaba jedhamee qotee bulaafirree rikoomendii gochuu danda'ama jechaadha. Sanyiiwwan qamadii gosa adda addaa giddugaleessicha keessatti qorannoodhaan adda ba'anis oomishaa fi oomishtummaa guddisuudhaaf shoora guddaa qabu. Hojii baay'eetu hojjetamaa jira akka biyyaatti, ekspoortiinis jalqabameera. Kun immoo bu'aa qorannooti baay'inaan. Kana keessatti gahee warri qaban baay'eedha. Garuu immoo bu'aan qorannoo olaanaadha. Giddugalli qorannoo qonnaa qulumsaa sanyii fooyya'aa qorannoodhaan argatuun guddina oomisha biyyattii keessatti gahee baachaa jiraachuun himameera. Yerootti qorannoodhaan sanyii garaagaraa baasaa kan jiranii fi giddugaleessa kana qofa otoo hin ta'in naannoo gammoojjiif illee kan ta'u sanyii baay'ee baasanii yeroo ammaa kana akka lafee dugdaatti naannoo keenya keessatti warrootan sanyii baasan keessaa isaan hangafaa fi isaan tokko jechuu ni danda'ama. Waggoottan 60 oliif giddugaleessichi sanyii filatamaa qorannoodhaan argate baay'isuudhaan qonnaan bultoota biraan gahaa tureera, gahaas jira jedhameera.